Yaa Rabbi, meenuuf kennee obboleessa gaarii dhugaa, jaalala waliif qabnu wal jibbinee boodarraa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtan, kabajamtoota jaallatamtoota maatiiwwan Hiliif Miidiyaa kanneen biyya alaa biyya keessa jirtan hundumti keessanuu? Har'as waan rabbis namnis jaalatu qabannee dhufneetiin jirra. Qe'een amma itti deemaa jirru sun qe'ee jabduu turte. Qe'ee guddaaf xiqqaan itti wal gahu ture. Qe'ee abbootiin qabeenyaa yookaan abbootiin amantaa, akkasuma aangoonni gurguddoon biyyoota taniin bulchan jedhamanii yaadan itti dhufanidha. Qe'ee tana keessaa namni guddaan tokko karaa bakka nuti hunduu irraa hafuu hin dandeenyetti daarul akhiraa imaleetiin jira. Qe'een tun har'a bifa yeroo saniitti iyyuu wal bira qabanii daadan waan namni keessa jiru hin fakkaatu. Nama Oromoof Oromiyaa jecha jireenya isaa guutuu wareegama guddaa kaffalee jiraataatiin ture. Inni kun eenyu? Karaa isaaniitti isin dabarsina jecha dookumentarii kana yookaan seenaa kana yoo rabbiin nuuf fedhe yeroo biraa qabannee akka dhufnu abdii qaba. Ammaaf kallattumaan kara qe'ee tanaatti isin imalchiisa. Nu wajjin turtii gaarii. Yaa Rabbi, meenuuf kennee obboleessa gaarii dhugaa, jaalala waliif qabnu wal jibbinee boodarraa kan addaan hin baane. Yaa Rabbi, meenuuf kennee obboleessa gaarii dhugaa, jaalala waliif qabnu wal jibbinee boodarraa kan addaan hin baane. Rabbii jecha wal jaalannaa yaa ikhwaanii, akka sahaabota duraanii obbolummaa fakkii isaanii, warra dhaabbatu borga diza rahmaanii jala nu haa godhu inni. Yaa Rabbi, meenuuf kennee obboleessa gaarii dhugaa, jaalala waliif qabnu wal jibbinee boodarraa kan addaan hin baane. Bismillah, salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuunee, akkam jirtan, kabajamtootaa fi jaallatamtoota maatiiwwan miidiyaa Hiliif kanneen biyya alaa biyya keessa jirtan hundumti keessanii? Guyyaa har'aa akkuma beekamu kaa qarqaarsa yookaan ziyaaraa jalqabni jira. Guyyaa har'aas mana ummaa teenyaa takkatti kan argamnudha. Manni kun akkami waan jedhu Ustaaz Sultaan fa'aa fi Ustaaz Mubaarak illee na bira jiranii isaan wajjin kan laallu ta'a. Manni kun mana seenaa qabu. Kaleessa waggaa muraasa dura, waggaa 2-3 dura, manni kun Ramadaana keessa akka gaarii haala bareedaadhaan soomnillee wanti hundi haala bareedaadhaan dabra ture. Haa ta'u garuu abbaan keenya beekamaan, namoonni gurguddaan mootummaan biyya kanaallee nama beekudha. Sheekh Ibrahim Adam Jaarraa karaa bakka nuti hundi keenya irraa hafuu hin dandeenye gara Daarul Akhiraa deemanii, qe'een sun urgasanii namoonni gurguddaan duraas dhufanillee hundi isaanii hafanii, hedduu waan qalbii nama cabsu rakkoolee hedduu keessa qaxxaamuranii har'a ga'anii jiranii. Namoonni gurguddaan abbootiin qabeenyaa dhugumatti biyya kana keessa jiran, namoonni gurguddaan as hin dhufne qe'ee kana dhufne jiru. Har'a qe'een tun ammoo qullaa taate gudwa. Namni tokko karaa kana dhufu gaafa isaan amrii ta'anii gaafa isaan awwaaluuf ture ani gaafa hin jira. Namoonni gurguddaan abbootiin qabeenyaa makiinaan naannoo kana hunda dachiin tun hundi hin mul'atu ture. Erga isaan dabaranii booda gaafa namni tokko deebi'ee asitti hin deebine, qe'een sun qullaa haftee, manni kun kiraadha. Waan hedduu garaa nama tuqu jechuudha. Kanaaf ammoo mee dabalataan asirratti waa'ee isaaniillee waa'ee maatii kanaallee Ustaaz Sultaan nuuf himanii. እሺ፣ አሰላሙ አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። ብስሚላህ፣ አልሐምዱሊላህ፣ ሰላቱ ወሰላሙ ala rasuulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Akkuma obboleessi keenya dubbatee jirutti, waa'een Sheekh Ibrahim Adam Jaarraa hedduu waan nama yaachisu, hedduu waan garaa nama nyaatu, nama beekuuf jechuudha. Yeroo jalqabaatiif anaaf Heydar seenaa isaanii baay'ee beekna. Namni kuni nama saahibul asraar, nama icciitii, nama guddaadha. Nama beekamaa, nama Sheekh Ibrahim Adam Jaarraa jechuun namni hayyuun, namni isaa qeerrolleen isaan saahibaa, yoo shabaaba bira ga'u shabaabaa, yoo nama guddaa bira ga'u nama guddaadha, yoo aalima bira ga'u aalima, yoo hayyuu bira ga'u nama hayyu, nama seenaa, nama abbaa duulaa fa'aatti dhiyaatee dhimma Oromoo, dhimma Islaamaa seenaa guddaa dabarseedha. Sheekh Ibrahim Adam Jaarraa kun waan garaa nama nyaatu waan ani yaadadhu keessa, yeroo tokko dhukkubsatanii alaartii yeroo ciisan dhukkubni itti hammaatee yeroo takka of beekanii jedhan nama nu hima. Ani gaafsan biran jirullee yeroo sanitti yeroo san qabsoo Oromootu ture, qabsoo waa'ee Jawaar fa'aatu ture. Yeroo akkuma of beekaniin OMN hin banamee jedhan, yeroo san cufanii turan OMN illee. Kana jechuun nama dhimma lubbuu isaa dhiisee waggaa 30 ol erga biyyaa bahanii, bakki isaan itti dhalatan Jaarradha, achi gammoojjii Baaleeti. Garuu erga biyyaa bahanii waggaa 30 ol jedhanii, seenaa waan garaa nama nyaatu, ilma tokko qofa qabanii, ilmi isaanii Baale jira. Ijoollee ilmaan akka oominaamina kanneen guddisanii, akkasuma seenan Shee Ibraahim Adam Jaarraa waan garaa nama nyaatu. Gaafa du'a as deebifnee yoo gabaabsinee haasofne, gaafa du'a isaanii namni gurguddaan, hayyuun, ulamaa'in, beektonni, dakaatitoonni hundi isaanii wal gahanii turan. Achirratti waan yaadadhu keessa namni boohee waan ta'uu dhabee, namni kenna yeroo namni du'e namaa boo'aa, silumaa'uu jalqaba wanni namaa yaadan tokko hin jiru. Gaafa san iyyanii lafa balleessanii, namni maruu nama kana hin ganne, inni uf gate, nuu jecha uf gate, saba Oromootii jecha, saba Islaamatii jecha hijiraa keessaa bahee, dirqamee biyya isaa gadhiisee akkanatti musaafira ta'ee jiraate, takka lubbuu isaatiif yaadee hin beeku, yoo jedhee ummata Islaamatiif Oromoof yaadee ture jechuu namni kun. Kanaaf gaafa san boo'anii mana ijaarraaf jedhanii, kun mallaqa qabatee, kun maal qabatee, nam tokko ilal'aana nama tokko qofa beekaa, Rabbi isarraa jaalatu, ilal'aana warra kana ka hordofu sanii achi kun afaanuma qofa ta'ee hafee jechuu. Gaafsa mana ijaarraa, mana kirarraa baafna, maatii isaanii kana erga isaan Rabbi nurraa fudhate jedhanii waa hunda haasan. Akkasumaan namni sun marri achumaan badee, akkuma beeynu walumaan beeyna, anaasii obboleeyyan keenya tokko tokko dhufanii akkanumatti totto'ataa turanii, rahmata Rabbii malee kanamaa waliin ga'u haga tokko waa waliin dabarsinellee ni beekaa. Heddar obboleessi keenya bal'inaan dabalee isinii. Rabbii jecha wal jaalannaa yaa ikhwaanii, akka sahaabota duraanii obbolummaa fakkii isaanii, warra dhaabbatu borga diza Rahmaanii jala nu haa godhu inni. Yaa Rabbii, mee nuuf kenni obboleessa gaarii dhugaa, jaalala waliif qabnu wal jibbinee boodarraa khaladdaan bahanii. Obboleewwan keenya kanneen gareen waliin waliif addunyaa akhiraa qarqarsa yookaan nama bira gaafa ziyaaraa deemtu beektaati, mana kan keetis gaafa ala baatee mana deebitu, mana kan kee harka qullaa waliin seentu, waa bibittee homa ta'ee qabattee seenta, harka qullaa bira hin deemna. Obboleewwan keenya garee waliin waliif qe'een kun amma waan rakkinni abulleen fakkaatu, laakiin ammoo keessa ammoo Rabbumatu beeka. Tarii ammoo namoota kaawwan irrallee rakkinni jiraachuun mala. Rakkoo san hundallee irra haasa'uun ammoo maatii kana namoonni biyya garagaraa hedduu waan beekan jecha, rakkina san hunda gabbaasnee haasa'uun xiqqoon ulfaatan. Amma ammoo isaan ziyaaraan wajjin kootaa isiniin jenna. Assalamu alaikum. Umma. Meen ziyaara? Akkam jirtan? Egaan akkuma isiniin jedhe sanitti, duqeetii kiiloo 50, akkasuma ruuza kiiloo 10, zayitii illee kan jira. Akkasuma waa hunda jira, maashaallah, aannan jira, bunni jira, teemirri jira, sukkaarri jira. Danda'ameen waan ta'eef inni dhufnee jirra. Kanaaf ammoo ziyaaraan teenyadha guyyaa irraa ummaa yookaan maatii Sheekh Ibrahim Adam Jaarraa mana isaanii jirra. Kanaaf ammoo wanti kun gahaa jechuu osoo hin taane, wanti viidiyoo kana isin waraabnuu fakkeenya akkanaa fudhattanii, haadha teessan irraa eegaltanii, obboleewwan keessa irraa eegaltanii, firaa fi fiixaa keessan hundaa'uu hanga dandeessaniin akka cinaa dhaabbattanii fi wanti kun gahuullee baatu yeroo xiqqoodhaaf ni gaha jennee yaadna. Egaan amma mucaa xiqqaa tokko lafaa dhufaa jiru eenyu jechuun keessan hin oolu, tarii hin beektan jedhee yaada. Arafat. Salaamu alaikum. Arafat, salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Mee Arafaat ka eenyuti? عن ከከዲሞት። Hin dhagahamu, sagaleen kee hin dhagahamu. ኧረ በእናትህ አትቀልድ። ባንክ የከዲር ሙርቱ ጀዳማ። Kadir Martuu weellisaa ka bira nama biraati? ወሊሳ። Mee Kadir Martuu, maasha Allah, baga ilma isaa taate, eenyu si guddise mee? ባባ ኢብራሂም። Baabaa Sheekh Ibrahim Adam Jarraa jechuudha. Ummaan teessa si guddiste? ነፊሳ አህመድ። Maasha Allah, maasha Allah, Rabbiin ammallee isaa guddisu. Mucaan kun mucaa xiqqaadha. Ani ajaa'iba waan natti keessa gaafa Sheekh Ibrahim Adam Jarraa dhibamanii ciisanii Sooftii qabatee bira taa'ee bakka yeroo isaan dadhabanitti hedduu takka tajaajilaatiin ture. Rabbi isaa guddisu, mucaa sammuu ajaa'ibaa qabu. Ziyaaraan teenya tokko kana amma immoo gara ummaa deemaan nu wajjin turtii gaarii jechaatiin. Ummaa teenya, salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Baga Rabbiin ji'a kabajamaa, ji'a jaalatamaa, ji'a bareedaa kana isiniin gahe. Baga waliin nuun gahe. Mee ummaa teenya, har'a guyyaa har'aa gaa turtii yeroo dheeraa boodallee ta'u ijmaallee taatu si argine jenneetiin si bira dhufne. Mee ummaa teenya, mee akkam jirtanii? Kan gaarii jirra. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Amma erga Sheekh Ibrahim Adam Jarraa boqotanii booda Ramadaana meeqa kophaa soomuu jirtan? Sadii kophaa soomannee afuraffaadhaan si'a. Akkasii. Sadii soomannee. Rabbiin isaanii haa araaramu jechaatiin, hojii gaarii hojjetanii dabranii silaa isaa hojii gaarii hojjechuu baatanii nullee sababa nullee asitti argamneef kana Argamtan hin argamu. Nummaanuu asitti hin argamnu. Isaan beeynaa, hojii gaarii isaanii arkinee isinillee sababa tokko tokko nu mijaa'uu dhabuudhaan isin dhufuu dhabne, dhiifamallee nu godha jechaatiin. Ilaalaa jirtan yaadati. Rabbi umrii isin haa dheeressu. Mee ummaa teenya, mee hawaasa keenyaaf waa'ee Sheekh Ibrahim Adam Jaarraa mee maal itti himtan? Waa'een Ibraahim gaa, Ibraahim nama qabsoo keessatti amata 45 ture. San boodaas eega biyya tana dhufees dhaabbachaatuma jira, hafuuran baafanne. Tuuma isaatiin boqate malee. Eega inni du'e immoo nama tokko ka isuma maqama isaatu haasun argine. Seenaan isaa tana maal keessaa namni isa gaafatu hin jiru, namni isa maqaa dha'u hin dhageenye nama tokkollee. Mee amma ummaa yeroo amma garaagarummaan Silaa'uu namni du'e hin deebi'u beeyta. Kanuma jiruufu warri kun warri Ibraahimii nuti jiruu fi jireenya keenya keessatti namni nu beeku hin jiru. Eenyummaa waraqaa qabaannee gabbaanee waa takka hirmaachuu hin dandeenyu. Ilmaan kiyya ana amata 25n as jira bara amata 27n. Eenyummaa waraqaa hin qabu. Gabbahee waa takka himachuu hin danda'u. Namni nu beeku hin jiru. Mana hin qabnu, ala hin qabnu, waa takka hin qabnu, jiruu fi jireenya keenya kana kaayuutiin quba qabdani. Subhaanallah. Mee garaagarummaa yeroo Sheekh Ibrahim jiran sanii waa hedduu gaa abbaan gaachana isaan gaachana turanii, garaagarummaa yeroo isaan jiranii fi ammaa kana akkamii? Namni ni jiraata malee jiruu fi jireenyi isaa wajjin natti isin arguu natti dhagayama. Ibraahim dhiirsan jaamu, haadhaa, abbaa, obboleessa waan itti ibsu hin beeku. Jiruun nu jijjiiramuu ni agartanii minutu bifti teenyaa ni miti yaa. Ubsa umbuina uummata keenya nuti isin boochisuuf osoo hin taane, hawaasuma keenya nama uummata kanaaf qabsaa'aatiin ture, nama uummata kanaaf dhaabbataatiin ture. Ani waan jiruu fi jireenya keessa namni numa jiraata beeytee, akka fedhattu haa jiraatu, namni numa jiraata. Garuu isa ka dabre sun ka maqaa namni dha'u hin jiru. Kaabaa kibbatti Oromiyaa guutuu gurraan dhaggeeffachaadhaa nama bulu tokko inni. Akka nama BBC jaanii maqaa isaa yaaman. Uummanni isarraa waa gaafata. Maqaan isaa dhawamuu dhabuu hedduu natti dhaga'ama. Mana isaatiif ala isaatiif Ibraahim nama araarsuu malee jaarsa biyya tana guutuudhaatiif jaarsa nagaya buusu bara. Waan feete, dubbii hamtuu feete yoo keessa seenanii qabbaneessa. Nama sodaa namaatiif jecha hin jijjiiramne. Nama qarshiif jecha hin jijjiiramne. Guyyaa tokko haraama nyaadhee hin beeku siin ja'an. Rabbiin natti hin beeku, yoo karaatti illee kaniin duuti rabbiin na dhufte gaafiin qabu je'an. Haraam nyaadhee hin beeku. Deynii namaa hin qabu. Nama akkasuu tokko Ibraahim yoo qarshii 50 qabaate, 50 isa yoo namni itti dhufe 50 sun harkaa fuudhee nama namaa kan takkaa jiruu fi jireenya keessatti nuti takka akkuma nama qabaataa tokkotti namni nutti yaa'ee nu wajji nyaatee nu wajji dhugee jiruu fi jireenya nagayaa jiraachaa turre. Ammaas alhamdulillaahi rabbil aalamiin, guyyaa inni du'e yaa Rabbi, yaa Rabbi, riskii tanallee narraa hin cufin, gaaddisa isaa jalaa nan kaasin jeetiin kadhadha. Rabbiin akkasuma naa godhe, waa gadi hin baane numaan jiraadha. Haalillee nutti jijjiiramu jiraachuma jirra jiruudhaan. Garuu dhuftanii hanqanaa'uun ilaaluun waan guddaadha. Jiruu fi jireenya keenyaa fi seenaa Ibraahim namni hundinuma beeka. Yoo Rabbiin isin dandeessise seenaa isaa dubbachuu silaa. Maan fedha. Inshaallah mee seenaa isaaniillee yoo rabbiin haala nu mijeesse dubbachuun kan oolu. Ni beektan. Anam ofii kiyyaa kiyyarraa jalqabee waan kan akka nama sirrii beekurraa jalqabee haalummaan tokko tokko nu mijaa'uu dhabuudhaaf obboleessi kee sultaan illee jalqabarraa waan kana beeyna. Gaafachaa jirtan hanga humna teessanitti narraa nafne takka. Namni na quba qabu isinuma akkuma ilmaan kiyyaattiin isin beeka. Rabbi umrii isinii haa dheeressu. Mee gaafa san ummaatiyya wanti jedhamaatiin ture gaafa san mana ijaarraa fi lafa binna jedhamaa haasaamaa ture. Maal jaanii maatii kana maatii tanarraa du'e ijaarsi kuni maatii tana alatti hin facaafnu. Ni jaarraa fi mootummaarraa lafa gaafannee qorqorroo takka takka illee baafnu ni jaarra jee namni hundi qabrii irratti illee dubbata. Eegas booda gaa nuti biitinuu akkuma gorgoroo irra jirti. Waan gaafanne nama nu gaafatee sin agarre nama nu deebi'ee sin agarre akkas. Garuu namoota qaama mootummaarraa tahee qaama biraarraa tahee abbaa qabeenyaa tahee namni ishee Ibrahim Adam jaarraa hin beekne hin jira biyya tana keessatti. Hin jiru mootummaallee namni hin beekne hin jiru. Gizee meeqa manguddummaaf waan yaamanii hirmaata abbaa duulaafaa beeka lammaa magarsaafaa beeka namni isan beekne hin jiru warri duraatis yoo taate Abdulaziz Faajii namni beeka Ibrahim Junaydii Saaddootii namni Ibrahim hin beekne hin jiru. Isaan wantaas ni qabanimi dhaaballee Oromoo kanaa jecha dhaabal. Dhaaba Oromoo abboodhaa jiru qaban. Dhaaba sanittis beekamaadha yoo walga'iin jiraatte namni dhaaba isaaniirraa hirmaatu isa. Walga'iillee namni san beekne hin jiru. Namni nama hin qabne seenaan qabu. Waa takka beekamaallee taanaan. Beekamaallee taanaan seenaa isaa namni dubbatu hin jiru. Eenyu isaatiin dubbata. Akkasiin dhokatte seenaan isaa malee Ibrahim nama tokkoof miskiina jeen tuffatuu qabaata jee gadi hin jiru. Abbaa fedhe baalaa silxaana jee gad jee nama sodaatu waan jechuu fedhe. Seenaa isaa yoon taa'ee yaade malee guun isin arguu tuna dhagayama. Seenaa isaa waan ibsu hin beeku. Mee umma mucaa isaa tokkocha qabu hin guddifannee naan jette. Qabu sanuu hin guddifannee abbaa. Ilma inni tokko qofa awaa. Tokko qaba sirraa tokko qaba ka dura hangafaaf dale. Jabuutitti illee mucaa tokkoon dalee jedhe. Karaa miidhagaa lolaatu moo'ee isaa mayyuu mulluqqee biyya jaan achittis mucayyoo takka qaba. Mucayyoo sunis gaafa heerumsiisuu deeman nama wakkalateetu manikaa godhe. Eegas booda namni harka hin jiru. Mucaan ammoo haati Yamaniidha. Yamaniin seentee jee gaafas. Jabuuti dhalate. Kuni biyyuma jira. Abbaa isaa dhaqee awwaaleen beeku Ibrahim. Namni isaa du'ee nama tokkoon awwaalle. Biyyuma isaatii wayii zeegaa biraan taane sodumaaf jecha jechuudha. Kanaafuu. ربي جتش والجالنا يا إخواني أكا سهاب تدراني أبول ما فكيساني ورد أبت برقا دي رحماني جلا نوها قدويني يا ربي مهوف خلي أبولي سكري دقا جعلنا خولي إفقمنو والجيبني بودرا خلدان بهاني كان كرا خيرين نقجيه الجو كان نرى قدتو قدا قمجو كان ربي صداتو خيزي زادو ربي تمني.